Karaa mana kee hin deemu jira ammaas. Si dhooyseetis hin dhaqu mana kee dirree beetiin dhaqa adeeroo. An dhooysaanis hin dalagu waan hin dalagu. Fuula kee duratti hin dalagu. Ilmaan kee jaalattee jaartii tee jaalatte taanaan mana san keessa eeydee naaf itti golfaamuu. Yoo ammoo ilmaan keetii fi jaartii tee hin jaalatin baqadhu mana san keessaa. Waa'een ilmaan kee gaafaan mana sanii si dhabi waa'een ilmaan keetiif jaartii godhuu bichaa laale ammoo. Ayibboo qooysii fi ibsaan kun isirraan ilaallattan isin qooy isirraan ilaallattan mee akkamitti boo jaartii tiyyaa fi ilmoo tiyya fuutanii akkasitti taphatan isin way ana bikkaan jiru fageenya way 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 bara ati faan firaan hin qaanfattu qoy ati faan hin qaanfattu harkasii nyaattee akka ummaa teetiitti ilaaluu turte kanaan dura way ayyaan teenya way midirii teenya Hayboo inumaa qoy jaartii tee miyyoo deddeemtuun santu ayyaan si caalee ayyaan akka diinaan laaltee ibsaa itti yaammattee kana goote jechuudha ammati. Wallaahi wabillaahi anaa biyya tana keessa jiru maaliif yaa obboleessa kiyya agartee miti maalumaafiin ani uggaasan isin bira hin jiraatinaan. Maaliif uggaasan isin bira hin jiraatin garuu anumaa biyya tana keessa jiru isin ammoo waan diida kana akkanatti hojjettanii anaatu lubbuun du'e anaatu if godhe garuu ana kajaartii tiyya isiin gandoollaatti hin deemennaan gadhiiseetu akka isin akkas gootan isin godhe malee isin waan takka illee hin taane garuu ammoo ibsa ati faraan hojii deemtee miti faraan baalagee ilmoo jalloo ilmoo duraanuu haadha abbaan jibbee jala deemtee waan kana dalagdee miti yoon ani maatii tee guutuu mana dhaqee ani qarraa itti dheeguu baadhe banziila itti dhaqee arraan tana nama ati komattu garuu mataa kee komatta malee kanan komanne bichaa beekte. Wallaahi dhugaa dubbachuudhaaf agartee miti. Dhiifamaa hordoftoota kabajamtoota kiyya fiidiyoo tana jaaladhee ol been marree garuu akka ragaa naa taatu bichaaf hin maree fiidiyoo tana ol been. Kan asirratti dubbadheef waan biraa takkaafi miti. Maaliif wanni kun dalagame maaliif akkas gootee maaliif maatii ibsaa akkas gootee maaliif faraan akkas gootee maaliif miyyoo sana akkas gootee akka namni naan hin jenne jechuudha fiidiyoo tana maree malee waan biraa takkaafi miti jechuu barbaadeeti jechuudha. Kanaafuu asumaan dhiifama irraa ta'a jechuu barbaade. Dhageeffadhu faraan ani dhugaa dubbachuudhaaf akka nama takkaatti lafaa ol kee yeroo ati jaartii tiyya arrabsitu san na biratti jechuudha osoo nan taa'u nurraa osii ilmoota garaa keessatti ani waan caljeef waan biraa takka illee miti. Waa'ee nu seefan maaliif maatiin keenya biyyarraa jaartii irratti wal lolaniiti aarifoon jaartii irratti tume jechuu irratti hin caljee malee waan biraa takkaaf illee nusne kana bichaa beekuu qabda garuu ani hangaan addunyaarra jiru sadaa ilma namaa hangan takka mataa qabadhee hin deemu garuu ammaan tana agartee miti jaartii tiyya bichaa miti. Xiqqaattee guddattee wanni garaa isii keessa jirtus akka ilmoo naa taate bichaa beekuu qabda. Kanaafuu an atis taatee miyyoo ati deemtu sanis guutuu keessanuu yoo an bikka takkatti bansiina isin raphee isin guubaadhe yookaan biyya kanaan isinii gadhiisee deema yookaan ammoo waan kana hojiidha yoo dalaguu baadhe an ilma namaati miti. Wallaahi billaahi yoo dhiira taate agartee miti. Ayyaan badiin qabduuti aarifoo badii qaba kaan ammoo kana boo badiiti agartee miti ee anaa badii qaba jaartii badii maal qabdi dhuga dubbattee isin yoo barbaadan deemaati haadharraa fuudhaa isin jette malee mee kana keessa maal waan isin goote qabdi isin maal isin goote mee oomii isin goote mee himadhaa mee waan isin goote isin garuu barsilaa namni laal ni beektaa qacceen jette abbaa dhaabdee dura gubdi jan tamam kanaafi ayyaan si nyaachisuu turteeti akka ilmoo sii silaalteeti anaa si fuusi safaraan jettee qoma silaaltee dhalaa fidana fidadhu sababa isiin sin jettee fedhe waan kan hunda leedde malee waan biraa takka miti kan hunda garuu isiitu if godhe isii akka ilmoo siitti yookaanuu akka agartee miti obboleessa isii silaalte malee akkana diina taatee garaa garaa gurraachamtee akkana diina taatee ettee sin eegne beekayyaan sila akkana si eeyde dhugaa dubbachuudhaaf guyyaa takkaaf yookaanuu daqiiqaa takkaaf mana kana akkaati dhuftu siin hayyamtu ni beekta ayyaan waan isin taate illee. Hangi isin nama jaaltu hangi isin nama kabajju ni beekta. Ilmoo tanaan si gara haadhii tageetu barboo obboleessa kiyya baran an isiidhaaf ilmoo tanaa jechaan bar biyya kana keessa jira biyya fokkottuu biyya siirii fi jinniin akkanatti dachii balleessan guutuu keessa baran isaan jechaan taa'u jira baran jaaladhee hin taa'u jiru sitti hin fakkaatin adeeroo laakiin bikka kanatti ammoo agartee miti haadha abbaa kiyyaan na jibba malee siin dhiisuun siin jeen yoon ani faraansi hidhee mana kana si fidee banzinaan si gubuu yoon an takka takka rifeensa kee akkana siraa buqqaasuu baadhe ani namaa miti garuu. Miyyoo deemtuun san ammoo sababni ayyaarratti tumamtee badii takka illee hin qabdu garuu miyyoo si dhorkuudhaa miti. Miyyoo sanii bar. Miyyoo saniin ammoo fidee fuula kee duratti agartee miti waa'ee nan godhu ta'u an harkaan hin tuqu ammoo. An ijoollee baalagee biyya kanaa fidee an harka siidhee miyyoo sun yoo ittiin taphachiisinan Ayinamaa miti garuu akka itti lafaa kaatee ammoo sababa mijoota kanatti jeganaa dubbattu jechuudha. Uggaasanii si ilaala malee. Tamaam. Dhiira jechuun namni agartee miti waan harka irraa nyaate tokkotti gad deebi'ee wasaqummaan dalagu tamaam. Qorii irraa nyaate itti dhugaaru namni. Xiqqaattee guddattee namni kabajaa namaa godhuu qaba malee. Ayyaayoo si kan nu baatte booda dhalaa biraa dhalaan fakkeenyaaf duraanuu deemmattee ni baatii meeqaa teessitee dhufte maaliif iddaa mana kana? Eenyu kos hin jee? Maatiin si yoo isaan bira isin jedhan achumaan fuudhee maaliif hin hafin? Suutetti maal irraa rafatiin yoo fite warra isaanii? Dubbii barbaada malee kaa'ee mana ayyaan dhuftan yaa'ii nuti obboleessa kiyya dhageeffadhu yaa'ii dhiisneeti. Hanaan silaa as gubbatti waa meeqa obboleessa kiyya naaf isii yaaddee waa meeqa goote hundaa'u irraa cal jennee obboleessa kiyya nagaan jireenya keenya oofan inni nagaan taa'u jirra. Garuu ifiif lafaa kaatanii dubbii nu barbaaddan. Dhugaadha ana kamiyyuu fidaa kottaa isiniin jee ayyaanii miti. Maanan gaafatin haa? Anis magaalaa tana keessaan jira mana kiyya keessaan jira ture. Deemtee inumaa ibsaa fudhattee karaarra dhaabbattee bikka ayyaan deemtuu fi ollaa ni beektaa miti irratti bikka geeree si keessa hin birreetu ni beektati. Ibsaan hin beeku garuu waliin taatee waan yaadimee garuu okay isiin tun yoo jaartii ta'e taama fuudhu deemtu tana taate bar anis anaaf jaartii obboleessa kiyya. Akkuma miyyoon agartee miti si dhimmamsiiftee si dhukkubsitee akkanatti ayyaani bilbiltee kanatti ani garuu anaaf jaartiidha. Ta'e isiin garaa qabdu ilmootii taati ittiin garaa si garaa baasettuun sunis. Tamaam. Namni garuu ni beekta yoo tuqamte malee osoo hin tuqamne lafaa kaatee dubbachuunis ni ulfaatti anaaf ta'e obbolummaan nu jidduu jira. Ani obbolummaa san ilaalee dila kan osoo garuu ammaan tana ati finna kaasee eega ati jaartii akka diinaan laaltee obboleessa kiyya akkasi qabdee akkasitti cafeeyxe. Ani ammoo kanaan booda abbaan tokkos nan qoqomatu maatiin kiyya nan qoqomatu. Maaliif jennaan gaafa isaan komii fi jinii kageessa taate fiidoon ala xuree ergaaf. Obboleessa kiyya. Ati finna kaasee miti. Yoo ati edana magaalaa tana keessa jiraatte ati dhugumaanuu nasiiba qabda. Tamaam. Ibsaa miine silaa garuu mataa qabaatte ati nama guddaa jeetiin si yaadu ture. An nama ati waa beeku jeetiin si yaadu ture. Nama maatii as keessaa qabu, nama ilmaan as keessaa qabu. Yoo nayyaan ilmaan kee guddifatte sana wayyuu mashaakila micaa jallaa micaa wandalaattee tokkicha kophaa deemu kana wajjin ilmaan kee dhiistee yaa'ii gaafa goote jaartii hojii qabdee akkas gootan. Maaltu anoo maaltu ni eeggata? Boo bari yeroodhaaf waan san daleeydan malee agartee miti. Fuula kiyya duratti na hiitanii yookaanoo ani akka feetan na gootanii hin daleeyne waan san takkii tana beekaa. Osoo addunyaarra jiruu waan san daleeydan garuu ammoo. Kanaafuu ani jiraadhee fi mataan du'ee naaf isin kana booda akka mana haariyaatti walitti baana obboleessa kiyya. Wallaahi billaa ibsaa miine garuu yoo ati waan kana ittiin sheeneen yoo ati faayizaadhaa agartee miti ilmaan keetii yoo ati waan kana sheeneen kaa. Yoo ani ammaan tana akkaan mana kana gabbeettee agartee miti mana kee dhaqee ilmaan keessa lachuu guuree jaartii sun guuree ani waan nan godhu ta'u obboleessa kiyya yookaan biyya kana siif hin gadhiisa. Sanuu akka dhiiraatti akka nama dhiiraa ana danda'u tokkotti ayyaanii miti badii qabdu aariif osoo hin barbaadaan aarifoodhaa kan filmii sana guutatteessa. Oh maashaallah harka isinii kanneetiin jira akkam ani garuu har'a isin lachuutu isinuun tuquu shillimaa tana biraa qabdanii isin. Isin lachuu takka takkatti yaamitiin isin shallama garuu dhiirummaa isin akkanatti onnee baaftanii har'a guyyaa keessaa waan kan hojjettan kanarratti. Shillimaa tana biraa qabda shillimaata garuu nasiiba keessanii har'aan tana. Daleeydan eduma garuu. Daleeydanii eduma. Ayyaana akkas gootanii fiidiyoo irraa martanii miti. Dalagattan. Kanaan booda garuu ammoo anaa fi isiniitu walitti ba'a malee insha Allah yoo rabbiin jee ayyaana ija takkii tanatti nagartanii garuu naa fi isin ammoo naa fi isin ka'a. Tamam. Obboleessa kiyya. Akka waan san daleeydetti ilmaan kee bichaa irraa ka'i. Ani mana dhaqee si dhabe tanan garuu ammoo fiidiyoo tana laal ammaan tanaan gadhiisa amma ammaan gadhiisa akka fiidiyoo tana agartetti mana keetiin deemuu qabda. Karaa mana keetiin deemuu jira ammaas. Si dhooyseetis hin dhaqu mana kee dirree beetiin dhaqaa yeroo. An dhooysaanis hin dalagu waan hin dalagu. Fuula kee duratti hin dalagu. Ilmaan kee jaalattee jaartii tee jaalatte tanan mana san keessa eeydee naaf itti golfaamuu. Yoo ammoo ilmaan keetii fi jaartii tee hin jaalatin baqadhu mana san keessaa. Waa'ee ilmaan kee gaafaan mana sanii si dhabi waa'ee ilmaan keetiif jaartii godhuu bichaa laala immoo. Takkiitti namichaan si hin jaal. Akkuma eedee waan wasaka dareetisanitti mucaa jallaa kana wajjin akkasuma qophaa'ee taa'ee ni eegi. Kilmaa takka illee siin hin joonu. Waan takkaas hin godhu. Dhiirti akkuma qoma dhaattee na barbaadan sanitti na barbaaduun haasawaa fi telefoona irratti miti mana kiyya ni beektaa mana kiyya ka'uu malee gadda dhuftanii deemtanii anaa mana taa'u jiru ayyaan kaatee gabbaate tamaam. Kanaafuu ammoo yookaan na dhabdanii yookaan na wallaaltaniiti miti hawaasa hin daleetaniif. Waa'een antees osoo na beektaniiti. Garuu kan hunda kasi godhee faraani malee ati miti. Ni beektaa namni gizee sissiqee obboleessa si godhatee si wajjin deemu awwal marraa namni si miidhu kana ta'uu qabdi. Abbaa san ta'uu qaba. Beekuu qabdi hordoftoota kiyya. Abadan nama ammaan tanaa obboleessaas taa'ee saayibaas ta'ee wanti takka illee hin jirtu. Namni dura si miidhu kan isin dura firraa eegdan diina kee haalaa osoo hin taane nama sitti si hojii nyaachuu jiru haaraka qorii takka hojii nyaatan agartee miti. Sani kan si miidhuudhaaf yaadu waan biraa takka illee miti beekaa tokko jira. Tamaam. Kanaafuu ammoo isin irra diina naaf taataniiti ablee naaf qartanii ob jaartii tiyyaa fi ilmoo tiyya gocha hin taane san irratti hojjettan. Ani akka nama du'eettiin ammallee ol bee dubboo jira malee nama addunyaarra jiru miti. Ani nama du'ee qabrii ciisu jiru tokkitti na bichaa beekaa. Tamaam. Garuu ammoo ani jiruudhaanin du'e malee du'ee qabriin seene garuu jiruudhaan na ajjeeftanii na awwaaltan jiruudhaan. Jaartii aarifooti faraanii fi ibsaan akkas godhan gaafa jaan ani mataanin du'e akkaataan itti mana kana keessaa shaarra gabboo na dhorkitan garuu isin. Akka keessaniin garuu sila. Ammoo kana hundaa'u takka takkatti isinirraa dalageetiin aara biyya achi booda garaan na qabbanaa'e akka isin garaan isin qabbanaa'e kanatti garaan na qabbanaa'e. Akkas immoo akkaan isinitti himetti atis faraan magaalaa tana keessa ni jiraatta ibsaanis ni jiraata isin hundaa'u ammoo bal'inaan walitti barnaaf isin. Waan kana booda fixadhe waan hin jiru takka illee hin qabu.